أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, galanni haa ga'u. Alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebise. Rabbi subhaanahu wa ta'ala eega sifaa muumintootaa dubbate booda uumaa gartee Aadamirraa dubbate. Uumaa Aadamirraa dubbate, hortee gartee ilmaan Aadamirraa akkaataa isaan itti uumaman, akkaataa itti uume Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbate. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. Bishaan gartee Aadam biyyee irraa uumneeti, haawa cinaacha gartee lafee cinaachaa ta gara bitaarraa Aadam uumne, haawa uumne yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eegasii hortee isaanii bishaan lame isaan lameen irraa bahu gartee ثم جعلناه نطفة في قرار مكين, gadaameeysaa achitti gartee eegumsa jabaa godhameefi bishaan isaan lameen irraa bahe kun achitti 40 nutfaa tahe, eegasi 40tti calaqaa tahe. فخلقنا العلقة مضغة, calaqaa foon itite san, dhiiga itite san, bishaan dura gartee lameen walit dhufe maniyyii san nutfaa godhe 40tti. 40 akkasiitti ammaas dhiiga ititaa godhe. 40 akkasii ammaas foon godhe. 40 akkasii foon eega godhe booda, eegasii duuba gartee foon san lafee godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lafee san fuudhee gartee فخلقنا المضغة عظاما, foon san lafee goone. فكسونا العظام لحما, lafee san foon gubbaarra gartee uwwifne. ثم أنشأناه خلقا آخر, ruuhitti afuufnee kunoo kasassa'u goonee je achi dhaabne kalee. فتبارك الله أحسن الخالقين، أحسن الخالقين. فتبارك الله، فتبارك الله, ربي سبحانه وتعالى oltehe guddate. Rabbi subhaanahu wa ta'ala oltehe. فتبارك الله jechuun Rabbi subhaanahu wa ta'ala oltehe guddate. أحسن الخالقين jechuun ka warra gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra silaa dizaayina taswiira footoo kaasu cufarra ka caalu jechuudha. Irra tolchee, irra bareechee dizaayina gartee suuraa ilma namaa kana gartee tolchu. والذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bareechee kaan dheereessee, kaan gabaabsee, kaan funyaan bal'isee, kaan gartee ija gurguddisee, kaan xixiqqeessee. فتبارك الله، فتبارك ربي سبحانه وتعالى قدته قلته أحسن الخالقين, ka warra gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra silaa dizaayina gartee taswiira godhu hundarra caalu jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala eega gartee uumaa tan akkanatti himee dubbate booda, Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkanatti dandeettii isaarraa bishaan lameen waliin dhufu kana 40 nutfaa godhe, 40 akkasiitti alaqaa godhe, dhiiga ititaa godhe, 40 akkasiitti gartee foonit deebise, eegasii foon kana lafe deebise, lafee tana fuudhee akka huccuutti gubbaa irratti foon uwwisnee je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eegasii dizaayina ajaa'ibaa harkaas, ijaas, gurraas, kalee, onne, maal kana cufa gartee itti tolche, ka dhaabbatee deemu godhe, ruuhitti hafuufne. ثم إنكم isin بعد ذلك أيها الناس، ثم إنكم, ajaa'iba, mee dhaggeeffadhu, gad dhuftan, ruuhiin isinitti hafuufamti, ganda duniyaa gabbuutan. Xiflan, daa'ima xiqqaa taatanii, eegasii hoo ijoollee xiqqishoo gartee janiin ajinna jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa garaa haadhaa keessatti ajinna janiin waan gartee xiqqoo gad bu'a, waan kiiloo 3, waan kiiloo 4 gad bu'a, waan xiqqoo takka ta gartee waan kiiloo 3 fi 4 gad bu'a. Eegasii guddatee xiflan, ijoollee xiqqishoo tahee, eegasii guddatee fataat, fataa, ijoollee ama 13, 14 taha. Eegasii shabaab, dargaggeessa taha. Kuhuul wa shuyuukh, laaladhu isteeppii akkatti deemtu. Akkanatti duuba gartee eegasii thumma innakum, isin ba'da dhaalika lamayyituuna, la wallaahi lamayyituun. Ee, ba'da haadhihi nash'ati al-uulaa, eega gartee jireenya duniyaa kana eega jiraattan booda, duniyaarra eega jiraattan booda, min al-adam, dhabamarraa argamtanii deebitanii gartee, thumma innakum, isin ba'da dhaalika, eegasii, lamayyituuna, ni duutan, ay tasiiruuna ila al-mawt, tasiiruuna ila al-mawt, gara du'aa deemtan. Thumma innakum yawma al-qiyaamati tub'athuuna, thumma innakum yawma al-qiyaamati, gaafa qiyaamaa, tub'athuuna, ay nash'ata al-aakhira, jireenya ammallee aakhiratti jireenya haareyatti eegaltan. Ammaas akka nama gartee biyya takka jiraatee biyya takka irraa biyya biraa godaanee haareyattiin jiruu eegala jedhu gartee. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون، أي نشأة الأخرى، ثم الله ينشئ نشأة الآخرة، akka Rabbi سبحانه وتعالى jee سورة العنكبوت، يوم الميعاد، ruuhin itti afuufamtee gaafa qiyaamaa gartee kaafamaa jechuudha. Gaafa qiyaamaa kaafama. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون، achitti gartee Rabbi سبحانه وتعالى duuba isin uumnaa. Duniyaarra ni jiraattan ka odoo gartee xiqqeenyatti du'uu jira, suuraa biraatti irraa dubbatee jira Rabbi سبحانه وتعالى. Ka xiqqeenyatti du'uu jira, ka gizee gartee odoon ballagin du'uu jira, ka gizee dardaraa du'uu jira, ka gizee kuhulaa, gizee areeda baase du'uu jira, ka gizee gartee dulloomee dardara ta'ee gartee du'uu jira, أرذل العمر, ka hanga if wallaalee gartee du'uu jira. Yaa Rabbi سبحانه وتعالى، ولقد la والله, eegasii duuba gartee eega uumaa gartee ilma namaa irraa dubbate booda uumaa samiitti aanse Rabbi سبحانه وتعالى. Uumaa samiidhaatti aanse waan jedhu Rabbi سبحانه وتعالى: ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. Kana jaa Rabbi سبحانه وتعالى: ولقد la والله خلقنا, ni uumne, فوقكم, gubbaa keeysan, سبع طرائق, torba gartee samii tana, طرائق, wal gubbaa samii torba uumne. Akkana jaa Rabbi سبحانه وتعالى. لما ذكر الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان عطف بذكر خلق السماوات السبع، samii torban uumuutti aanse. وكثيرا ما يذكر، hedduu quraanatti Rabbi سبحانه وتعالى خلق السماوات والأرض مع خلق الإنسان، uumaa gartee samii dachiidhaa uumaa ilma namaati wajji walitti gartee fidee dubbata yeroo hedduu Rabbiin سبحانه وتعالى. كما قال تعالى, jee Ibnu Kasiir wayta fidu: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس, jee Rabbiin. لخلق السماوات والأرض، uumaa samiitii fi dachiitu أكبر من خلق الناس، uumaa samiitii fi dachiitu irra jabdu uumaa ilma. Isiitu irra jabduudha ja'a Rabbal Izzati wal Jalaal. Idan sab'a xaraa'iq walaqad khalaqnaa fawqakum walaqad la wallaahi khalaqnaa ni uumne fawqakum isin gubbatti sab'a xaraa'iq yani sab'a samaawaatiin tusabbihu lahu samaawaatu sab'u hin jenne tusabbihu ni qulqulleeysti lahu Rabbiif assamaawaatu sab'u wal ardu waman fiihinna samiin torba ee alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samaawaatin xibaaqa xibaaqan wal gubbaa samii torba wal gubbaa uumne jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن دچيلي كسمت تربة إذا ولقد خلقنا نؤمن فوقكم إسن قبت سبع طرائق سمي تربة والقبة قرتي أمني وما كنا عن الخلق غافلين حي وما خنوتي كمان قمنا سيتني خنوتي قرتي أمني تما فراتي ديفني سيتني خرا كمان قمنا خسي كمان قمنا سيتي بو إيقا تك تك كوبا قمنا واني سان دلقن إيه ويعلم ما يلج في الأرض وان دجي سينوني بينا وما يخرج منها وان دجي غيسا بوني بينا البودا بيهدو غرتي يورانيوم ورا دجي غيسا بافتو ورا دايمندي دجي غيسا بافتو ورا دابا دجي غيسا بافتو سببا دايمنديتين سببا غرتي يورانيومين سببا غرتي داباتين ورا غرتي قوي والفتي غندي قوتو دم والقودو شوفا كوبا جاء ربي سبحانه وتعالى كوبا قمنا إيستي إيسا نيلا نغت وما ينزل من السماء وما ينزل وامبو غرتي من السماء سمير وامبو من السحاب دو ميسرة وما يعرج فيها قال سمي وان البولين بين وهو معكم أينما كنتم إسني ولين جرى بكفيت يجراتا والله بما تعملون بصير ربي إني أركواني سندليدا لا يحجبه عنه السماء السبع سماء سماء سمين تكتكت تغرتي دچين تكتكت وان ربي جلاله خطا نجرا انجرو وما كنا عن الخلق غافلين نكس خاكو من قبل سيدني بو بلاش سنومني تكتك وان سنغوتم بينا وان سندليدم بينا وما تسقط سورة الأنعام رمال جربين وما تسقط من ورقة وما تسقط إن من ورقة بالي تكمبو يعني وبالي مخا إلا يعلمها ربي بهم الانتان والله آية نتنا آية عجائباتي بر آية مخلوق ني كاميرا خنا ساتلايتي سمي خيزة قال لك سي إيقابو خنا انقرتي جي بي اس رقت وانا تقوتو بيخو مخلوقني ربي نوم خبيخو خالقني خيخم بيني قرتي سيتا وما تسقط همبوت من ورقة بالي تكمبو إلا يعلمها بربين بيخو ملينتان ولا حبة فرين تكمبوت في الظلمات دكانوان دكان خيست بالا غرتي الكن مخرى قبوه فري غرتي مخرى قبوت في الظلمات الأرض ولا رطب بالي جيدان فرين جيتون ولا يابس فرين غوغويدون بالي غوغوغان إلا في كتاب مبين ودوم بوين درا زاي سين اتبوتو سكندي سين اتبوتو غرتي بريسيني جرى ربي سبحانه وتعالى إلا في كتاب مبين كائن في كتاب المبين لو المحفوظ كيستي بريفة ميجر بالي كنا كنا باتي كنا هنگنا غرتي غبوس نگره بيالا بالا غرتي akka jiru muka gartee baala firraa buusa. Galee yeroo inni baalli mukni garii hin agarre faallaa deema. Uummanni biyya alaatti biyya gartee barafaa fi maal buu qabbanti jirtu yeroo qabbanaa'u cuuffatan. Yeroo qabbanaa'u cuuffatan. Yeroo gartee samaraa huccuu firraa yaasanii gartee qullaa deeman. Mukni san immoo yeroo gartee isaan huccuu uffatan inni baala ofirratti onni godha. Isaan yeroo isaan huccuu uffatan inni gartee baala ofirraa buusa. Yeroo isaan huccuu ofirraa buusan inni baala ofirratti deebisa. Si galee? Idan duuba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaf'alu maa yashaa. Idan wanni takka Rabbi jalaan dhokattu, ikhwaani. Wanni takka Rabbi jalaa ta dhokattu hin jirtu. Akkasi. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu: وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. Qabxii sadi ta ajaa'ibaa dubbate Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Waa sadi ta addaa. Mee waa sadeen tana laali. وأنزلنا من السماء ماء، وأنزلنا ni buufne، من السماء أي من السحاب duumeysarraa، ماء bishaan buufne، بقدر likkii qiyaasaan. Galaana ajaa'ibaa dirgim godhee ka fooqii cufa diigun goone, ka dachii keessa mineraala jiru cufa xaragee deemu, biyyee cufa xaragee deemuun goone. Bishaan kana qiyaasatti, ooyiruu isaaniitiif qiyaasatti, beeyladaa isaaniitiif qiyaasatti, isaaniif qiyaasa buufneef, qiyaasa ajaa'ibaa irratti. Tokkoffaa, bishaan qiyaasatti buusu. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه جي ربي سبحانه وتعالى، خزائنه، سورة الحجر. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه. Khaznaan waan feete, wani cufti gartee khaznaan nu harka jirti. وما ننزل إلا بقدر معلوم. Qiyaasa beekameen buufna waan buufnu. Bishaan qiyaasaan buusu. Lammaffaa, bishaan samii bu'u kana dachii keessa wali qabu, achirraa baafattaati. Sadaffaa, bishaan kan akka jirutti isinirraa gartee zeeroo isinirraa godhuu dandeenya, dhabamsiisu. Waa sadii. Tokkoffaa, bishaan بقدر qiyaasaan akka buusu. وأنزلنا من السماء ماء بقدر jee, qiyaasaan gartee isin.